أبي جالس خير أستاذ طوطون جين مئة أنا ناسي ما لقي بوني جد كيف أصوت وقان إبامته كوبده ويسلة تاعته أكملت ركعته إلني خدروه سكر قارو قندو بخير سنين يا pernah nih berhasil terganggu abadan gandu pakai sen يا nutis bermama bangkana kenya fon kenya akka janda kurus o rap champirat kho infen andu kan sitim akka sera khena min suru to qoble kenya kasus gora to kana sim fen usar rais sigale ni butam na kamni kenya khesa kenya ni butam amma akka na mana gesi sani mare jani jan kana sim fen fanne wanguru barbanu sang dolar kum takaja chal libra bane gar gas sinjannu paaspoortii kanatti argitee viizaa irraa siifnee bakka taatti argisiin jennee akka ati bira dheeyituu karoora baafachaa turre. Jarri guruppii keessa jiru. Odoo ati waan kana akkanatti qabdee teessuni guruppiin jechuu maal jechuu natti bala'u isaan tura kaasee oolu. warra gruppii keetii moo? Yaa warrumtu waan kanaaf qabnee jira. Miira keessaa bahee amma. No mira kesabe mitiara ustayituma gize dhufaa dabra yo la dhaggeeffadhu yoo gargaarsa jee sammuu isatti himate isa fide gargaaramuu qaba ammaan tana illee dooraalli kun takkaa'u wanti qashoo takka sii galee ammaan tana nama 10 yoo gaane nama 1000 fa'i jiraa miti itti dhaqite nama 10 yoo doolaaruma kuma takkaa'u arga ani amma fooloo na godhaa maal taatan isin qo'e foloo godhamee booriyye arramba amma bani bare ko tiktoki kan amma kanan bani qarchoo man naati naan jaa mubarak ifin na tuite ansin tuine ifin na tuite deemte joolee acha keessatti jooleen an bulchaa jiru na arrabsiifte an bulchaa isaaniiti bar magaalaa tana keessatti wallahi an bulchaa isaaniiti si ishe kaati ibsa baka woni mubarak wajjin olilolini isi dubbi akka no joolee sana na arrabsiise an bulchaa isaaniif jooluma sanu namooti gargaarsa akka bifa ajaa'ibatti joolee gargaarsa ibsaan joolee jechisiise acha sana na arrabsiise mubarak isinin gargaaru isinitti taphatu deemaadha an karoora xiyyaamma sani doolaara kumta kabalu barani an gargaarsaa miti bara boona doolaara kumta kadafi kaa akaawuntirra maarree kaa inoo keenya janii riisitti na argani bara an koota oromooti jeetis namarraan guuru ati immoo jechuudha xiqqaa ka daa'ima siin jedhan barati tokkuma xiqqaadha aga isaanii guddaa miti barkanaafi malee waan biraaf miti. Ani dhengaddayyuu maaliif siin jedhe ati xiqqaadha bari yoomiittuu jaartii fuute siin hin jenne. Jamooni jedhii sammaan tana mubaarak kana duraan laa mubaarak maal joolee arsiitii fi taa walitti dirtee wanni jettee miti mubaarak wallaahi watirraahi an dhugaan sitti himaa an achis qabaa siin beeku an dhugatti achi deemaa ati nama gargaaruun deemtu ajandaaf deemta an gargaarsa keessa waan jiru sunan beeka amma mamma baanin kuma inni tana mamma baanin kuma doolaara kuma 20 ni guurraa kuma 3 irraa naa kana taa waliin jettan yoo akkas hin jeen gargaarsuudhaaf akka titinna hiddattu dhageeffadhaan dhugaan ibsanaas na jechistee akkanan jedhiin kaa wallaahi watirraa jara kan dhageeffadha umaree alii jechuudha maallaqa tooraa qarshii 700 guurreef 700 kanarraa seera gargaarsatti 700 akkasiifin kannaa akkaawunti irra siinaa qaanaan jennan aboo an bilookin ofirraa si godhaan jeen qaallichan yoo barbaachisaa ta'e yoo dhugaan na jaalatte sirba mee ibsaa abbaa jaalaa jiru tokko sirbiin jeen bakka anumarra dhiisi jennee sanii wadda galle seera gargaarsaa keessa wayii jira dhageef naafi mamma abbaa waan akkanaatillee waliin dubbachuu sin dandeenyu garuu mana jaaraa fi maarreen sun naan taane maali manaa fi maarreen cikiciki akkasii haasa'uun oggo duraa akkamitti booniyyeen mamma abbaan bira dhufti fedhuun haa wallolan falan haa wal dhiisani namni meeqa akka sanarra dawwalee jarri kun wajji taa'e waan kanatti seenini qooyi mee nama maradha faamiliin qabanis nama narra jajjabaattu na duuba jira dhaggeeffadhaan nama zimbiloo miti waxii fi distii ustee waa mara keessa seentee maaliif bayinaan jedhu ijoolleen bayinaan jedhu maal rakkoo qabuun hin taa'e foloo godhaa jira keenya warri bayi siin jiru garee inni ta'e adiisu si jaalataniitiif waan isaan bayi siin jedhaniif ati dhaggeeffadha ammas laa dhaggeeffadha mamma baanis numaaf siitu qabuu danda'a dhageesse numaaf siitu qabuu danda'a si ati jaartitee akka inni asirraa akkanam godhannes namni godhuu dandeessu kanaafuu tasgabbeessi isumaa'u tasgabbeessi hin cinqaminii yaa baabaa kiyyaa yaa jaarsa kiyyaa viidiyoo tiyyaafis hin cinqaminii dhiisi ati yoo na jaalatte ati naa jiraatte haanaa teessu jeen si galee asirraas galakkisaa ujeetis akka inni akkas godhatu hin feenu nuti dhugaan siin jaan nuti bar maqaan nuti qeesar nutu jaartee sammaarree jaa namni gariin akkatti maqaan
Hoggana ma deebi'ee ajandaa kanaa har'a lafaa kee akka ta'u hedduu takkan aare waliin aare guddoon maali ajandaan kun maal lafaa kee akka ta'u gaafa tana dura amma dhiyoon tana guzee dura dhufu hogga mucaan namni 2,000 akkana ilaalee mucaa san dubsaa ture. Irratti cufeen ajanduma sanuun barbaadu waan kun oowuu qabu jee si galee. Nama biraatu waa'ee kana kaase mataan na ho'ee mataan na baname ምናምን jedhanii ከዛም በኋላ dhuguma immoo torbee lamayyuu ji'a lamayyuu waliin turu ምናምን jedhanii san booda wanni kun kan ka'e malee Mubaarakiin hin dubbanne dhugaa dubbachuudhaaf. Jalqabarra Mubaarak. Duba egaa gargaarsan ta'anitti marii maaltu jira? Yaada booniyyaati. Akkuma egaa gargaarsan ta'anitti mariin maali? Yaada bar no yaada kennadhaa jedhamani malee jalqabarratti yaada kennachuu barbaadde yaada kennadhaa jedhame malee Mubaarakiin bakka sanitti waa balleessee leelatti bakka so yeroo ati dhuftu san garuu ani hin turre beektee baheen ture. Ibsa yeroo jedhanii dubbatanii dhagee malee yeroo ati dhufte sanaan hin jiru bakka san baheen ture. Okay, boniyye. Baas bayanan jettanii sin qooye. Ni naasaa. Moo itti dhiisi manni kun waan bahe jiraniif naaf beekatu. Uummata ta'een beekasi bakka taate naaf beekata. Waa'een keenyaa numa qabatu. Mamma abbaan kan gargaarus numa malee namni biraa kan nu gargaaru tokkos hin jiru. Dhugaan sitti man. Namni mamma abbaan gargaaru namni si waliin jaartii teenyaati. Jaalatus jibbitus. Nuuf taate yoo mamma abbaan si jaalateen wajji si jaalannaa yoo taate maraatu fuudhama. Yeroo takka jedhaa. Haala fannita. Ayyee. Okay, turaan dursee akkam nagaa fayyaa jirtu bakka jiraatanii. Saada keenya kana gargaarsi mana fe'umsa qabamee fi takkaa miti, lamaa miti. Ni beektaa? Gaaf tokko asliin qabeefi ture. Hin gargaarre achuma. Deebi'ee ammallee dheengaddaa Mubaarak qabeefi ture. Sana haadhuma mana isaatiitu lakki gargaarsa nan barbaachisu jee hambisee sun haa ta'u akkuma ta'etti. Ustaasni keenya kun dheengadda gabbahee aboo jaartii diinaa galchaa jee. Lammaffaa booniyyelleen galuun barbaadanilleeni waan hin galuun hin barbaadaa jette. Akka nama tokkotti atilleen itti dhalooytaa. Ustaazallee booniyyellee hundaa itti dhalooytaa waliin haasawaa jirta. Garuu dheengadda ergachaa turreen hin galchine amma na galchoo keetiif galatoom. Hanga kaa'amee mana Mubaarak dhaqu maal godhu jirtati akka nama tokkotti. Gargaarsa kana ijoollee kun itti nu gargaara jaanii afaan baafatanii hanga nu gargaara jaanii irratti deemee barbaadammoo maaliif calliftee eegaa turte? Har'a immoo eegaa gargaaramu jee itti qabamee fi asirratti ati ajandaa kaasuu maaliif barbaadde? Mee lamaan kana deebisi. Okay. Aga nufi ustaani walii gallee jira. Akka mana tokkos hin ta'ine si galee akka dubbummaan isaa tunu ajandaan kun qabbanaa'ee san boodan as baafnee waan godhu yaa nufi gargaarsa osoo hin ta'in namoota 10 kan waliin doolaara 100 as baafnee akka boonii jeen bira gargaarsi yoo ta'u illee boonii jeen fitnee walumatti ta'aniiti si galee